Hootatti mana dhufa. Ofii kee jiraatee tayyuu nyaatee ta'e eessatti keessatti mucaa marga gurraacha kana. Dhagaa wayii kaayisi lafa deemi. Baay'ee arraba laafiffattee taasifamuu ta'a. Lafa kaayi lafa deemna jedhee deemna wajjin. Kaayisi lafa. Tole abbaa koo rakkoon qabu. Ilma soore isaatti hin gabreen barbaadu. Mana nyaadde biyyoo isa kana nyaadduuti. Bakka inni ejjete faan dhaabatan. Maaliif jalqabi maatiif gorsa keef immoo galatoomne. Armee gammee haadha gammee Eebbo eessaan manufti intalaa maraatu wayi. Eebbis magaalaa bartee dhuftaa iyyuu intalaa. Nagaa keessanii giiftii magaalaa ruree jireenyaa gargaaruu fageesse abbaan kee fuudhee magaalaatti na biraa galchee. Ayyi armee gammee laga dhuftanii. Erga gaafa isheen deemte immoo namni naa ba'eera. Kunoo qofaa gorra akka damini. Maqaan keessan afaan ishee keessaan booyyoo tokko qodaan harkaa bunaa maqaa keessan waan tokko naannoo maqaa keessan saduu. Shokoo alaabaan giiftii koo. Yoom immoo dhuftee eebbisee koo. Eeggaddaan dhufee. Maal mana moo dhuftee nan dubbiftuu reedala koo. Gammee karaatti argeen ture. Anum nan dhufatuma jedha. Maal dhuftee moo dhadhaan dibattu mataanatti. Maal intala. Dhadhaan iyyuu barbaada. Isinii baaduu bakka jettu. Siin diba magallee rakkoon qabu naa qabu. Lakkii dhala koo hin dandeessu. Jireenya magaalaatti bartee kan hin dandeessu lakkii. Haadhi koo maal laan jetti armee gammee koo. Haadha koo. Jireenya magaalaatti bartee kana dandeessee hin baattu. Dhiisi nan baadha lakkii. Jedhi kagaa. Sirkaa fuudhaa jedhu. Haadha gammee. Abbaa gammee. Mee qodaa sana keessa mana barbaadaaf deebee dabaa masa. Tolee mee nan ilaala waan jiru itti harcaatuma isheen si ilaala. Barbaadi hin dhabamu mee iddoo malamman tokko na hafte. Kunoo abbaa gammee laa ishee kanaan si arge. Buna hundeetti hin deebitu abbaa gammee hin dadhabdadeen buna irra si kaa'e. Tolee haadha gammee xumuraan jira iddoo malamman tokko na hafe. Tolee gaada sammuu reefuma bishaanii dhufe irra si kaa'e. Abba akkam. Nawwaamin. Raadiyoo isa fuute naa ooltee dhuftaati. Ati mana keessa wadala harree fakkaata. Kan walitti qabsiisuu dhabdee inni eeggataa kun taa'e. Gaafa namni waan hojjetu jedhu marmattee ciifta. Gaafa namni xinnoos akkas qe'ee kana deemu immoo durbaata. Achirra kaameraa dhuu deebisi. Maaliin godhare abbaa koo anis iddoo horiin oolee too dhufaa jiran taa'an jiru. Moosuman teeppii kana fudhadhee too ba'uutuun immoo si aarsi. Manatti wajjiniiti. Raadiyoo qola kanaa qabu. Kunoo sababa keetti madooshaan kan na keessaa baasu. Amma xinnoo. Achi lafa naa kaayi lammaaf quba keetti hin buusin. Sitti mana irraa deebi'e. Itti naan bu'in. Baatirii isaan na jiraan itti yeesin. Lafa naa kaayi. Maalin godhare abbaa amma maal anatu sinna hiree yoo akkas ta'e abbaa koo maalin godha amma tasa sinna miti odoo beektanii of dhooftu amma moo maal godhuwan raadiyoo ammoo maal taasisa yaada lafa taa'a yoon iddoo horiitti dhaggeeffadhu kun immoo waan rakkoo biraa uumu qaba. Abbaa lakkii garuu ani mucaa keetii akka alagaatti nallaalin hafu. Gaafa si bira jiraadhu malee odoon sirraa xiqqoo ishii deemee faayidaan ani siif qabu argitee natti tolatu. Garuu anaaf yaada hamaa naaf hin qabaatin. Yeroo hundumaayyuu na gorfadhu yoon balleesseera ta'e. Gorsa innan kanaan duras taataa ture waan tokko na bu'aa naan buufne gorsa isa kamiin na ageessa. Dhagaa wayii kaayisi lafa deemi. Baay'ee arraba laafiffattee taasifamuu ta'a. Lafa kaayi lafa deemna jedhee deemna wajjin. Kaayisi lafa. Tole abbaa koo rakkoon qabu. Gaafan xiqqoo ishii sirraa fagaadde gaafa naa gamte atiyyuu eenyu akkan ta'e bu'aa akkamii akkan siif qabu gaafas bara. Rakkoo tokko hin qabu. Akkaan dorsisuu keetii qaama. Ganama barii deemi yoo naati. Wanta sanatti fiddu yoo jiraate rakkina kee malee waan tokko waan sirraa argate tokko hin qabu. Abbaa ani dhimman si sodaachisuuf hin qabu.
Maaliif ati abbaa kiyya sin jaaladha. Eenyumaa sin qixxeessu gaafa nani mana kanaa si dhabu nagaa akkan arganne beeku. Sii galee maaliifin akka ilmoo keetti nan laaltu? Maaliif badiina ni qabu? Yoo na lolte malee illee suutatti yoo natti himteen sin naga'u? Abbaa garuu akka ormaatti nan laalin anuma siif wayyu. Abbaa gamme kottu bunni kun baay'inaati amma guyyaama tokko nagaadhaan buna namee dubbii dhiisi kottume of hin nyaatiniiti. Deebiin nu gaala gamme amma buna na barbaachisan jiru. Gurbaa gamme. Dhageessu. Dhagaan jira amma abbaa maal jette? Ulee kiyyaatti naaf deemna. Daf. Tolee abbaa. Hoogan. Eessa deemna abba? Ulee kiyya naaf fidii kottuun deemna. Isin waan si gashuun qabu. Daf. Bakka deemnu qabnaa ulee koo naaf fidii kottuun siin jecha nutti naaseen. Daf. Tolee abba. Harmee. Hoogan eessa deemna siin jechaa argu? Eessa dhaqi siin jedhe eessatti si argi? Eessa deemna naan jedhaa ulee fuudhii meenu bakka deemu qabnaa callisii ulee fuudhii kottu naan jechaa. Eessa yoo kan hoogan yoonni nama lolutti si geessa ta'e quba kee akka namatti hin waan inni siin jedhu keessa kan hin seene duubarra deebii kottu deebii mana kan hin deemna eessuma akka kennu akka waan tokko keessa hin seenne dhala. Maaliin godha harmee? Maaliin godha kottu naan jedhe amma immoo doon deemu akka inni madooshaa kanaan na dha'ee tokko inni lafa na buusu maaliif rakkoo qabu amma nan deema waan tokko iyyuu waan hin godhu qabu. Kottuun deemnaati callisii deeme eessa deemne jennaan callisi naan jedhe. Maaliif inni akka inni callisi naan jedhe? Maalni abbaan kun dubbii isaa garamitti deddeemaa jira? Mommoo erga immoo wanti itti bitate mommoo siruma isaayyuu haasa'umti isaa nutti jijjiirame maaliif hin jedhame? Adaraa dhala kola haadha keensi qabe anaana ofii koonsi qabe miilla kee fuuteen deemin duukaa. Annaa galee yaanni isa abbaan tola isaa bara isaa guututti roorri isaa bahee aarii bahuuf deema namichi kun sitti meeramoo sitti mee dhala ko. Deebii kottu waan sana moyoon sitti kenne akka harka kee hin qabu irraa fuute. Maal harmee ammani maal gochan irraa fuudha nama raadheen? Maattan beekan akkaataan isaatti garuu waan hin godhu dhabeeraan. Amma nan deemaati jedhati buna kee dhugaatii kan hin deemne. Umurii koo guutuu kanaanis ni wajjiniin gubadhaati. Buna isa kam garaa maaliin na dhuga dhala koo buna. Gurbaan raftee ol deemte. Gamme. Fedhiin siin jedhamni. Abbaa dhufeera. Gaafika. Dhufeera. Abbaa gammeen. Abbaa gammeen. Kan dubbiin kun naan taane har'a. Ofii kee jiraatteetta iyyuu nyaatteetta. Eessatti keessatti mucaa marga gurraacha kan. Maala nyaadde biyyoo isa kana nyaadduuti. Mucaan kee marga gurraacha. Hookaa taa'amnaati. Amma hirr jedhee ol deebii mana kee taa'e waan tokko sagalee tokko qaban barbaadu. Hottati mana dhufa. Harmee manatti ol galati nan dhufaan. Kumti si duukaa ta'u mucaan koo maal Yoo mustiri eebbise. Maashin biree koo anoo deengadda nakkoo maqaa bukkee dhufeef isinumaan dubbisee dheeni immoo si yaadee yoo dhufe gara jaala. Bareedaa goote maali reer doskite katamaatii waanuma tokko bukkee dhufture. Katamaa maaltu jiratteeti? Asitti hafeem jireenyi kun maal jireenyi isintu jiraachaa jira. Giddii maalitu abbaan koo achi teessa malee naan jedhe malee saana akkuma bukkeen jiraadhaan kana booda. Zuti immoo bakka isin jiraachaa jirtani kanaaf huna. Waan siin jedha magaalaa nawin amma kunoo maal fakkaata mukaan fakkaata atoo burtukaan eessa jiraatta kunoo baadiyyaa. Biyya koo keetii biyya baadiyyaa. Ayii abbaa koo. Hin agarre waan ani keessa jiru. Achuma wayyan. Waan ati keessattu immoo siinu baddaa simbira waan ati keessattu. Waan ajaa'ibaa keessattu kunoo sumaa fidee lamee simbiree koo. Nageenyatu caala. Nagaa naaf wayya naaf. Egaa simbiree koo bee waa'ee haala ati keessa jirtuu kanaa keenyaa sun kottu sirra baana baal maal goota mata bakka narra garaa waaqa. Maal goota? Wayya. As teenya malee. Atoo giftii koo fuddunaaf iyyuu lafa najjattu waloo qilleensu na butee. Adda deetti. Ta'i itti tufii ta'i. Dhagaara taa'u sirrii mitirani. Irra tufii ta'i. Tuutu. Tuutu gadi guddaa doolla gudi seetanii jiru dhagaara taa'u. Akkoo qonna horsiise satta se'aati koollee badaayyuu beektu galagalee rooti. Dhagaara taa'u wallaalaa na jiru. Waayee dhagaa dhagaatti itti atoo soofaa irra teessoo. Katamaa gatta. Maal shimbiree koo sinisoo abbaan keessan qaba. Waan abbaan keessan immoo birrii babaasuu jibba malee maali amma soofaa miti utuu biyya kana bitee hin danda'u. Abbaa koo waan akkasii biti jechuudha du'a filata.
Amma mana keenya isa katamaa qodaa tokko bitee keessaan ka'u. Maaltu keessa dha? Hin kireesse. Kireessuunis gaariidha gaa birrii barbaadu san maallaqa barbaadu. Dhugaa maali abbaan illee gaa dhala isaarrallee yoo waayuun jaallatu atumti meetti malee. Waa'ee abbaa koo dhiisi. Amma nani waan anani keessa jiru waaqumatu beeka. Maali shumburee kun ati muusin gaafatu? Dhugaa achi magaalaa sana taa'anii waan isin asii gootan waan abbaan kee fi abbaan gammachuu wal godhan waan atiif gammachuun illee gootan gammachuun hifate waan hunda isaan nageessisa waan isa bira ga'e amma dhugoonfachuun dhufe yuuti ani gara caalu maali nama guguddaan ture isaanii maasaatanii ijoollee namooti kan warra walitti naqummoo isin immooti. Maaliin godharee eebbise. Nan jaalladha maaliin godha gammee. Jaalala du'aa isaa godhu maani jaalalli maatii keessii caalaayi gamee immoo maatii kee dura giteetu maani shumburee wanta akkasitti ijoollee xinnaan ture yoomii immoo kanaaf geessee waan isin jedhu gammeen maatii keessan hin gitu ati maatiin gammee wal hin gittan maal goota mucaa hiyyeessa maal goota amma yoo boorsaa mataa keessa laalte rigaa malee biriin argata maal goota mee maali maatiin keessa salphis taasi maali shumburee sammuun kee yaadu siin maal ta'a yoo sammuu abbaa keetii hedde amma akka hirummaa keenya duriitti gaafa sitti immoo tu dhiiste gaariidha. Dhiisi. Maallaqaa fi jaalala maaltu walitti fide? Maal godhe bakka maallaqni jireetti jaalalli waasaa godhu. Anoo dhiisu. Waan barbaadde gadi fida. Erga magaalaatti galee hiriyummaa keenya tuffattanii shumbur. Maal hojii nu fe'an gammee dhiisisuudhanii sinniisisa isa dhugaa. Immoo dhiisuuf immoo hin qabu. Maallaqa ta'e hojjetee fida. Shumburee ansii fedheen isa dhugaa. Siif jedheen mootilaa borii kee badala maqaa abbaa keetiin balleessina dara waaqayyoo. Dhaabaddu waan waasuma yaadumsitti maa dhaabaddu. Dhaabaddu isa dhugaa. Maal narraa fuuta anoon barbaadu galee eebbise. Neegi shumburee. Shumburee dhaabaddu. Maal nee eebbise waa'ee gammee natti na kaasin hin barbaadu siin jedhe. Waa'ee gammee miti waa'ee abbaa keetii sitti haasa'u dhufee siin jedhe. Amma jireenya abbaa keetiin barbaaddaa shumburee. Maaf hin barbaadu. Jireenya haadha keetiin barbaaddaa. Barbaadda. Nan barbaada. Maaliif akka maatiin keessii fedhanii funyoo fudhatanii laga bu'an barbaaddan? Maaliif akkas goota? Ilaalee shumburee haati kee abbaan keemee amma kanas dhabdhabanii si guddisan miti amma gaafa namni ollaadha keessumaa biyya kana keessaa intalli abbaa shumburee faa ilma baluutti heerumte gaafadha ilma sooressaatti heerumte gaafadha hin barbaaddu? Hin barbaaddu isa dhugaa? Hin barbaadu eebbise gammeen ala homaa tokkoyyuu hin barbaadu natti haafu kabajni keessanis. Silas baale kabaji keessanii salphisni keessanii nan ga'u wanti. Wanti na ga'u hin jiru garuu maatii kee yoo yaaddee immoo laaga maatiin keessanii wajjin hin guddannaniire akkuma gobsaatti. Hiriyummaa waa fedhan malee an jibba gammee irraa sin qabu amman isa dhugaa waaqa garaa koo argaa. Gammee sin jibbine ani. Ammani akkuma kan dubbisuu dhufe iyyuu malee isin gidduu garuu simmoo hin dhufne. Garuu immoo kabaji immoo maatiidhaaf hin malaga. Ammaan utoo naannoo maatiin koo gammeetti hin heerumtu. Naan jedhanii moo bakka inni ejjete faan dhaabadha. Maaliif jalqabi maatiif dursa maatiif kennuu qabna nuun isa dhugaa. Maatiif immoo dursatu kenniteen jedhee kanuma si taasifamu ture gaa'ee wanta fedha keetiin immoo godhe gaafa. Ilaamee eebbisee fedhiin koos gammee wajjin jiraachuudha. Gorsa keef immoo galatoomne. Ya. No más me bus.